ASMR kafunee kabajamtootaa fi daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network nagaan keenya kabajaa fi jaalladhaa bakka jirtanitti sinaagahu. Egaa kan daawwachaa jirtas istiidiyoo keenya Siyaatilirraa kan isiniif darbu qophii addaa keenya har'aatiinis gaa du'aan addunyaa kanarraa buqachuu gameessa Oromoo artiist Nuhoo Goobanaa wajjiniin walqabate hiriyoottan, firoottan akkasumas maatiiwwanii fi sabni Oromoo as magaalaa Siyaatil keessatti jiraatan akkamii yaadatu kan jedhu irratti kan mari'annu ta'a. Isin keessummeessuutiin gaa kanas wajjiniin turuu ani Haasiyaa Mohaammadii gama ogeessa kaameeraa fi teeknikaatiin Mahadii Juneediitun wajjiniin tura. Egaa daawwattoota keenyaa haga dhuma sagantaa keenyaatti akka nu wajjin turtan isin affeera. Keessummoonni keenyaa miseensonni hawaasa Oromoo Siyaatil kabaja keenyaaf jettanii bakka kanatti nuun isin waamne kabaja keenya artiist Nuhoo Goobanaa yaadannoo isaatiif asitti argamtanii waan isinitti dhagahame yaada dabarfachuuf dhufuu keessaniif guddaa isin galateeffata. Baga nagaa dhuftan anaa dhufuun isiniin jedha. Meeqaa kallattiidhaan sagantaa keenya jalqabuu fi sagantaa keenya egaa eebbaan haa jalqabnu mee jaarsoliin biriyyaa Nuhoo Goobanaa wajjiniin walqabatee du'aan addunyaa kanarraa boqochuu isaatiin walqabatee du'aa godhaatii sagantaa keenyatti kan deemnu ta'a. Obboleessa keenya Rabbi Rahmataa godhuu fi Nuhoo Sheekh Mahammad Goobanaa Allaahumma ighfir lahu warhamhu Allaahumma laa tahrimna ajrahu ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله ولجميع صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سلام تابو دان أنا كمال شيخ أحمد حاج آدم علي خروتين جامع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته duraan dursee obboleeyyan kiyya warri miidiyaa OMN waa'ee artisti obboleessa keenya Nuhoo Goobanaatiif akka gadda keenya dabarfannuuf guyyaa har'aan tanaa ammajii 22 bara 2022 tti nu afiiroo keessaniif dura dursee galatoomaa wayyabaan isiniin ja'a. Itti aansuudhaan obboleessa keenya Nuhoo Goobanaa gaa itti deebineeti wajjin haasofna. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna jenna. Sadarkaa duratti wahuma rabbiin je'eetu tana. Hoggaa musiibaan takka namarra geesse innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna ja'aa je'e. Kanaaf innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna jenna. Obboleessa keenya Nuhoo Goobanaa rabbiin jannataan isa qanniniise. Rabbiin caffee jannataatiin isa qananiise rabbiin maatii isaatiif illee jajjabeenyaa fi sabri isaaniif haa kennu isiniif illee rabbi haa kennu je'eetiin dhaamsa kiyya asitti dhaabee kara obboleessa kiyya Ahmad Muusatti isinii dabarsa manguddoo teenya tasiyaatil. Bismillaahi irrahmaani irrahiim Allaahumma salli wa sallim alaa sayyidinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahaabihi ajma'iin. Maqaan kiyya Ahmad Muusa Ibrootiin jaama afeerraa tanaa waa'ee sabboonaa Oromoodhaa Nuhoo Goobanaa du'aa isaarraa waan takka waan bebbeenuu fi rahmataa fi rabbi nagaa rabbi jannata isaa haa kennu jechuudhaaf waa'ee isaarraa as qabdanii warri nu dhiyeessitan galata guddaa qabdanii waa'ee ummata Oromootii fi rakkoo ummata Oromoo irraa wajjin haasa'uudhaaf wanni akkanatti isin dhidhihee goototan tun waan hedduu bareedduudhaa fuula durallee akkanatti fuftan jechuu barbaadeeti. Kanumaafuu rabbiin Nuhoo jannata rabbii isaa kennu ummata Oromoo biratti jaalatamaadha. Nama waa'ee dhuunfaa isaa dhiisee waa'ee saba isaa irratti hanga umrii isaa du'uutti carraaqaa ture waan ta'eef ummanni Oromootii isa irraanfateen turre har'aan tan akka ittiin awwaalame cufaa waan bareedaa turte waan cufaafi booda waan itti deebinuu fi waan asin nu dhiyeessiniif galatooma assalaamu alaykum. Kamal du'aan addunyaa kanarraa boqochuu gameessa Oromoo artiist Nuhoo Goobanaa hogguu dhageessamme maaltu isinitti dhagahame akkamittiin immoo isin biratti yaadatamame Nuhoo Goobanaa qaamaanootti siqxanii hin beektuuni maalfaarraa yaadattume? Wallaahi Nuhoo Sheekh Mahammad Goobanaa rabbi rahmata isaaf haa godhu jalqaba dhaloota isaatirraa qabee
haga fayya rabbi saqabdi arantana kum lama bidi damin lama ti akhiramutti ummata oromoti wonni garte inni bu'a bahim bahadatur senal lakawet lempitu jalqa barra qabe dura inni tisenun way ummata saqana fi walliptota oromo khan raitin addatahe bifa addati ummata sa damay sofi to kuma ummata sa ti fi yadu dabi qobso magarte gafa afrika da jansan raqa bianga ba afrika da titti olla ummata oromo tillewan romonta te bersi sudab inni khan addati ummata oromo qais yo dalota sarra qabe akata inni wan kanatsene dubbachum barbachise dalonni sa barakum tokofi dibbasagale fishanta milama kalako sa europa akka lako isa etiopia datitti barakum tokofi dibbasagale fi aportami fi ja bakinnit dalate laga mite ganda ali kajani ganduma garte hada anu hoda sheikh mahammad gobana irapu desenitti diredawa da khe si ulfaq abdu debu dan shantami lama batia dole isa khe sadalat samboda kumto ko basagali bi shantami jatti sa matapuri mas diredawa ganda kafira janitti debi ani achitti guddate ga qabson didda gabrum ma da tangama wisodatin egalamte akaman guddon te nya sna chala be tutti barakum tokko fe besagali fi jahatami tokko magala dirre dawa khaysatti umanna laga da uga sirban afan oromo da yo itti sirban gitara chapsa ga fajan man guddon wan qabdoli qabde jolle wali fidde irbune ite akaysana fansani tin sirbani maqama kan oromo raqan ga pagoda barakum tokko bisagali bishan jata mi lamatti nuhon umrin sa ama khudo tokko ama kudon tur heros achirra qabe sammu sa khay sitwan umamte gafa jalqa bakay rong ganama barakum tokko bisagali bitorbatam khara yamanirra worri garte kayro ganama ti wajim be late be achi as debi nanno zeile sani qabame hilamu inni umri sa ta am khuda saddeti ti fi cina dati hawiso gurme fachu dan sirba ko peisu egal sambod barakum to ko fi basagali fi turbata mi sadi jallele mokal tufan uga dufani nanno charchar khanati lukhasa durabanan inni barakum to ko fi basagali fi turbata mi jahati garajabuti da imalu dan jalqaba dura kuma wujee galeen da mosasa han fudateen gitaara bitate hawiso caaya oromo tan magala jabuutitti dabalamuudha guyya bilisumma motumma jabuuti barakum tokko fi dibbasagali fi torbatami fi torba hawiso ta afari fi isa wajjin sirba oromo dha qopheese salaam salaam jenna tikka gudda maraje ummata oromo dhaati fi olla wal barsi suudha fi ollatti oromo malakata te damsa da barfachu fi gammachu bilisumma umanni jabuti dha fudatan san baga rabbin isininge nuni nulle rabbin hire kana nu fahan nu jesir budan khadurat achirra khae yero san khaysatti ni misinso ta bilisumma oromo da balamudan torbata misaddet khara yaman imale in isafi namni la mahiren sani warana chibaratani debu ofture garu tu konni sa mane dat hidame bati jambo de ti jabuti darbame darbamna turbatam isagal hire arkate suudi sene jichu ga samboda sirbota adda khanto kumma juufi ummata oromo dat israkko sani ibsuda ya galana juru khaju tokko so na binga haga barakum tokko fi bisagali fi saddetami fi sagal
Toronto datti arra guyyaan ka oromo ti jeho so hireen oromo daa tangarte pimpinni datti olit lufu sanu inge sirba duraa sirbe jechu khanaani wallipto to oromo ti ra inni adda ga namagarte Fatuma Adam hati isaa rabbi rahmataa godhuu fi adaadaa tiyyaana booda abbaan kiyyoowwan eeysu mataani isin oromo keeysaa haleele gosonoolee jaanii talaanii inni akka ilma adaadaa tiyyaatina kanaa kanna caalaa gaa adeeraa adam kabiiraa taatu jalqabarraa akkasumatti warra waliinis turre innilleen yaada kanarratti waan hidaatu. Shee Adam Kabiiraas gaa akkuma kaname du'aan boqochuu addunyaa kanarraa boqochuu gameessa Oromoo artist Oromoo baay'ee jaallatamaa fi kabajamaa ta'ee nu biraatti addaan bahee jira qaa yeroo ammaa kana addunyaarraa du'aan boqochuutiin hogguu dhageessanitti mee maaltu isinitti dhagahame akkasumas immoo nu hoongoo banaa isin biratti akkamiin yaadatama hojiisaa akkamiitiin yaadattuun isin. Galatoomiyaa si'aa gaafii kee deebisuudhaaf dura. Nuhoo rabbi rahmataa godhuu eega jenneen boodatti nuhoo dhukkubsatuu isaan ni dhagahaa jalaas ni deema dhaqeellee biyyallee dhaqee bakka inni jirutti barbaadee dhaqee ji'a akkanaa keessatti bara 2019 dhaqee laalee dubbisee dubbatuu hin danda'u nuhoon hoggaasanillee. Dhaamsa inni wanni dabarfatuuf ni booya hoggaasi arke ni booya waan dabarse yaadata nuhoon addunyaa tanarraa deemuudhaaf duuba aambiyoota hundaa deema gootota hundaa deema waan rabbiin tahin hundinuu waan deemuuf akka nama tokkotti nuhoon waan itti ifaaje kana ummanni gariin ijaan arke jaa odoo ijaan an arkin. Waan itti ifaaje kana keessaa ifaajii amata 50 dabarsa kana odoo ijaan hin arkin dabruu isaatiif gaddaa hanganan jenneetu natti dhagahama. Tairraan oollelleen du'aata sodaatanilleen du'a jaanii wanni goonuun jirtu alhamdulillah rabbil alamiin jennee rabbii keenyaaf galata galchinee. Daandii inni irratti ifaajaa ture ijoollummaa isaa dirdhawa irraa qabee Jabuutii, Yemanii, Xaaliyaanii, Kanaadaa hanga Awurooppaa, Ameerikaa kanaa fi Keeniyaadhaan biyya deebutti godhatana odoon sharafin haga dandeenyutti dhaamsa ummataa dabarsaa akka bakka geessu. Faamiliin isaa akkan faffacaane kan walitti qabamtee. Seenaa isaa kanaaf jiraattu ummanni Oromoo godhuudhaaf wanni nurraa eegamu malee wanni natti dhagamu kana itti aansuudhaan nuhoo goobanaa akkiin an itti beeku naafi nuhoo goobanaa bakki inni itti dhalatee fi bakki an itti dhalatu addaan fago akka hawwisoo afran qal'oo taman guddoon afran qal'oo dirree dhawaa tana keessatti waqtii hamtuu keessatti gadhaabdee. Isaa sanirraa tokko inni kanarraa duuba waan kana godhee hanga Jabuutiitti kamuma kamaal shi'aama basiiraadhaa kanaan nama tokko wajji dhalatan kana wajjiin gabbu'ee magaalaa sanirraa himuu hin danda'u anaafi nuhoon akki itti wal garree fi barri itti wal garree bara 1982 irratti wal arkine biyya Su'uuditti Riyaaditti wal arkine. Amata torba waliin turree jechuudha biyya san nuhoon gaafan san sirba haadhaa sirba jaalalaa sirba warraaysaa kana sirbuu ture yeroo namni riyaala barbaaduuf orihu inni waan kana irratti waqtii isaa gubaa jechuudha nuhoon odoo humna qabu odoo ogummaa beeku ogummaa qabu nuhoon nama qaroodha nama afaan hedduu beeku afaan oromoo. Afaan ummata biyya nu bulchuu san ka ture afaan amaaraa san afaan somaalee afaan adareellee ni dubbataa afaan arabaa hunda odoo dubbatu faransaallee odoo dubbatu kana hunda kan nuti maallaqa ariinuu turre waan barbaachisuun karaa itti danda'ameen ummata oromoodhaa
دمج سوداف كاسيتا باسي كاسيتا درا رياض كان خيستي والدقومي الان الرابطة دا اكاسي ففجاسو تره دبري دبري نوهون كان ادو جؤوتي نمودلغتوسي اتراخي نما مغينا قدى بشاني خانا قرتي بيسان كيستي رياض كيستي اوفي افي في ماتي سالي بلچو تره ورالي تتك اباتو تره هاد اسافاتو ما آدم تنالي في دي اتت زياري بياري آسان التين نوهو اتت قرا براديمي انا بودا اسان كاني تالياني سيناني تالياني را خرا كنادا ادفاني جتشو وان اما كمال شيخا ددبر سيخانا ارن ديبو اكو مجرتو تي تاتي غافني مني جبوتي لك اخانا براكم تو كوفيد سغلي في ترباتمي تربا غافسن نمني بيسنتي دورا موتو ما جبوتي برتي اكدا غيتيك عبد اورومو افان اوروموتي في ادا اورومو غرسيس خاتنافو اباتا دا اتش دقه نمني تو كل نمني اوروموتي هندي داجو حكا غرتي باخينيا جارسا فاطمه غلمو شيخ احمد عثمان قويفان نمون خنون دينو موتو ما موتمان جبوتي دا نموت اورومو هنداو وني يچو دا قون غوتو كانا غافسن انيچ دقيچو كانا اچرا خي دوبا ايغا كانا دادو في بودا اني اچرا خي تو داسن تون مرا لما داتيف سبو ما قبصوتيف دي سيتي ولكني دي سيرا مينيسوتا مينيسوتا را اتلانتا اتلانتا را سياتل سياتل را دبري ربي اوفي بركم لما في قد سغل بي اورميا دا اداما خيستي بربادت دقي زياره اكستي براديمي دقي زيارو خياب تنغمدا دوبا انك وان كان ديبي وان اتفاج خنا اركو دبودان خناف دوبا ادونا تدغاما نمن دون نجرو ربي مليدا نوهو غمناتيف ربي الرحمتها غدو ابليين كينيا اورومو بلدا خنا قيساب جچكنتي بكهون داسسو خناس ججبين ربي ساني فاخنو ماتي ساتي في جول ساتي سي نوهو غوبنادا جنتان اساق انني سوجيتين اكسمتي ابليين كينيا خاغرتي دومي قبسو خنرت مد ماجيرو ايغا ولفدتي دوبينتون ككوبليين كينيا هوغنوتا كينيا قريودا بكتكدو مخنله رب رحمت اساني هاغدو قدو ماجرو قولو قولغا خغوجي خرميا غوتو خيستو ماجرو في قهدا خيسجرو ككغرتي هوغنو تك اوغنو دبل سما اورمو خناس ربي هدانو هابا سوجچادا ربي خي خجوهر محمد اللي نوباس غلطون فتادا اكسنتي وان كان هند يادتادا قبصوتين يفول درت كتفون ربي وجي اسنيد ابادا مرا دراتي تناد اسنيد اما غلطو من سن غلطو ما نسين جول فاد مي املا في قبصون اكسمس مو جيرينو هوكو بنا مال فكاتتوري اسن برت كمي يا دما اكسمس مو دو ان الدنيا كن رابو قچو سا هوكو دجي سن مال تسني تدغام غافينا غافت الرواي قبصاوا ورمودا نو غوانا راغور غنو غوانا شي محمد الرا واتكوانين بهو نبرشم شكمال لين دبتني تروني وايدو ديرسوم بربادو انخني اكوما جولين ديرداواتني والاماني بكمتي ودو سكولا غرانو تكا اي كوباتا بتني بكمن لميسا واي آداتي في واي جالها واللساتران إسانكم خدالا قرقدو سبونة غين ورّا واي آدارتي درفا مكبان خكا علي شبو خكا علي براخنا الرّاهي أسلالا وانو أسلالا في إراك أبتني جولنتني إسا نوهو غوبانادا خكا أبدبو خكا همي قاقاب ديوم جان قربان مچان اب ديوم جان كون لين سبان اورمو تو باتل ادا داني واني اكغارت جولتنا وججروفي باندي ماسكوب جان
jarani isi khaysatti yaro dertu adadan ummata oromoda gamachi saturani waye jalalalle wali saturan amma sirande buga gize boda dertu boda e gadargin dufe rakkon adda isani ratti waye qabsotana fi waye isan waye oromora adatan guddisani fwan isan barbadani cinkatamni fi akuma shekamal jesani ti gara jabuti demani samboda kaisan suuji dakan kuban kaba samboda adon kabira falentu botani troni wajjirani isani rana masadi kase tabasani jamal ibro nuho elemo ali jarrihuni waye qabsoti fi waye ada oromoda yerosan egalani kasetatti qopaysani muzika wajjoli qopaysani gurguran biyanu titiro roma tille ani biya roma san intre acitille nu fidani gurguraturan hatawu nu honjechun i qabsotana kaysatti nama dureda nama dur iraqabe waye qabsotana jalatu saban jalata eganafu wan kana randebu wakay ni saban jalatu fi dubatame jira waye roma tinisnihima roma ti barakum bara kudasagal sadde temi fi ja roma ti itdekan bi roma san dubin duduba debi ani kara somale saninin dake uganchi dake isan worini ni citti dake rabbira mata godu fi mama musa arar so janini isafi mama sheikha janini hunde janin jollentuni jolle oromo da europarra tabiya addarra scholarship dan biyala tan khaysa rashia jira chaturni fi wari somali raban wari makka bi addar rabani wajini roma wajiturre kan khaysati wari duran jalkabe waye adati fi waye qabso ummat oromo ratti organize godu ture mi ararso hunde mamma sheikha janini i muho gobana elemo kiltu elmo ali jollentuni warra duraturan isani akkanatti waan kana qopeese tijiru ani torbatami jahatti torbatami jaha batti kudalamatin ichittitti dhaqe ugaanitti dhaqe isan batti lama sadin eyne gama Kanada ademani hiren Kanada ademan arkatani ichi deman ega samboda namni isamboda organize akasitte chidabani ada garsisani wayu godan kana khaitboda ane namoni yollen jiran nutis wajumani jiracha turre qadrani adam abdul halim janin lamaysa obulisa abdikoppe abdusalam lenjisa janin maka qosaisa sadesan mamasan jankefe jarrikhuni akam midaisani adata nyafi waye qabsoratti warra ichdufe warra degree qab warra dargira baqate bakkay tikubatu warbadu daf roma dufan roma bichada jirti agency namafute australia america canada namagaysu tuchirti tanabarbada chidufan germany radufan austria radufan france radufan akitti walgeñe germany radufan boda akamale guñuti akitti damni ummato romo da jollen ada garsistu shamarani fi jarrihun akagaritti qopawani uchu ada itti hodine wanma sabata janini kana chufa suudi ra kafidan gosisne ada tanami daisine
akka amman tan yo yo dakatani laltan biya taliani tan khaysati library e bakka museum jan khaysati amman lejirti namne amma dake la rudanta shamarani ra namne gafasani wa khanaratun da yo goda ture wa isani rachi nuhol sini ranfatina wan ci sani dalaganitu wan sanfide nuho fada tu drochi dabe deme e ga isan da bamboda jollen itti dabarte wan isan dalidi singar si sukhi acitti takka shamsi kuto janin saada muhammadi war raisati takka war kamal sheikha akasumatti war fatume janini jarti ararsoti akasum le jollen bila renjirti kan ilman kaban ilman la fakhanisha goyya tabatni wan cu fagartizin ada gartizin akata isanitti tolchan arle museum khaysa yirti yechuda wan isan la fakhani de manjechu no honfan ega samboda yollen suna kasi tolchite ega samboda ga isan marra durati fani khanin ittidake Toronto fakenya gafa mulli sabaga dada acitti yamani ufe sanratti warri siatil radufe warri kam community takallen jira chanture community gafa sanjirtu siatil Toronto kof warri gafa khana sir radufe siatil khana radufe umri adresu amballe njira obo mamafa nimni heddu asirra do fani tron borujani gurbato ko jira wajin waye kubati fi khana le kha qopaysan bo mama fa wajini jarra khana wajin mongudon heddun mulis gada sallalo fi chudufan ada sanirratti mata duratahe waye qopayse waye ada qopayse kadee ise muzika wajin gata gitara wajin ka qopese nuhoda nuhofelam waya adaratti sirba fi ummata gamachi suratti kha hojjachature che mohammed sani shankife galata isani hatu amma fayada ko ni jirani jarrikhun qoda gurgudda kaban waya ada khaysatti waya kapso khaysatti ummato romoti gumachu khaysatti mata durati akasumatti egana boda namni baqatan biya la jiru khuni rakko tudufa rakona dadda nu ratti kuma nu duftu ti satti dufte egana boda garam europa le akademinin kubagaba dudubatani turani irradu dala samboda egana gama yaman deme ture gama ega yaman deme retle gafa amma elmo fan biyetti gala jani ni gafa tigre zam biyetti gala jani ni alibirra fi tanafu dubini ngabawsa haga isni umrinsa garabin gama akhira de mutti waye qabsorra heddu waye ada motor motif lafature rabbita araramu qabri qisale rabbaha balisufi sabununni khenyo cufti kha akunga isa walchan arkatin len hedujira gize amma tan khisati ummanno romoda akagaritti sabunu taysa khanis khadu kubsates wallana da kha duelle namuson awala jira tanafud bi riyas tingababsa me in general aisha me oromon hoji yokin mo legacy fi akasumasimo am sawnu hoto kuma jedu akamin hoji raolchu qaba akasumatisimo doan bokochu adunya kanarra nu hogo banaga fadage so mal stragame assalamu alaikum ya dakdurati fi dura ilmina ma dalachu ne gan olle doan olo kulli nafsul daqat al maut rabbi sani ya arara mun yada woni natti dagame kanayde ifsachu hindandayo qabsawan hin kufa qabsoni tifufa qabsotana kale selega si ini dabar seda tokuma ilman oromo soda solal labatu argule batu foli bilisuma oromon gafa
dhukaatan maqama oromoo yidham dhagahamne sanatti ol behee ganna isaa diqqaasaniin hidhamee miidhamee biyyootaan baakana mara dhaqeedhaam san dabarse kana yedhee waan himu hin danda'u ga'an akka nama tokkotti waan irraa dubbadhuun qabu kaayuuf akeeki isaa san bakkaan geenne tokkoomuu qofan jedha tokkummaa soo yedhu dabre tokkummaan alhamdulillah irra kaabaa kibba bahaadhihaan walitti dhufnee wal bira teenne oromumaa keenna ibsachuunu waan guddaadha waan qabsoo'anni kaleessaa lafee isaaniitiif dhiiga isaaniitiin lubbuu isaaniitiin isaan ijaaran daandii sanirra waan jirruuf waan biraan jedhuun isaafis rabbi haa araaramu jannatul fardoosaa rabbi haa qananeessu maatii fi firoonni isaa ahli ilmaan oromoo maraa sabriif imaana haa kennu nu maraallee obsanuu haa kennu tokkummaan kun ammoo dhaamsa kaleessa osoo inni dhaammatu biyya gale waan ta'eef oromoon tokko ta'ee jabaatee bilisummaa isaa falmuu qaban jedhaan akka nama tokkotti. Atillee ganamee mee dhaamsa guddaa gaa yeroo hundumaa tokkummaa jedha ture gaa nu hogobana kana hojii wal qabatee mee hojii isaa kana ligasii isaa kana tokkummaa isaa dhaamsa jedhu kana oromoon akkamiin galmaan gahuu qaba akkasumas immoo du'aan boqochuu isaatii wajjin wal qabatee hawaasa oromootiif ergaan itti qabdu jiraate. Assalaamu alaikum isinii cuftee akkamii nagumaa ani nuhoo jalqaba. Guyyaan ani nuhoo beeku biyya tanatti haaraa gise nuhoon dhufe hawaasi keenka siyaatilii koominiitii qabu turre koominiitiin teenne jabduu turte uummata oromoo ka sirbuutti magaalaa torontootii dhufa jedhanii qophii guddaa qophaa'u ture qophii inni qopheessu ture sun keessa ani nam qooda tokko fudhatee gara qophii aadaa karaa aadaatiin dubartii na waliin qopheessite ammas hin jirtu ammoo siyaatil keessi hin jiranii. Ani onni achi ejjee sirbu biyya tanatti haaraha intaltii na bira ejjitu maan sirbite dhoon gaafadhu waan tokkummaa sirbaa naan jette tokkummaan kun maanii yoo jan jedheessi gaafadhu tokko taanee gabrummaa biyya nu baasee tokko taanee akka gartee bilisummaa argannu jettee isiin tiraansileetti godhu turte nuhoo hagorri asi jiru marra sadi siyaatilii deebi'anii waan guddaa waliin dabarsine. Maatii isaatii fi sabriif imaana rabbi haa kennuu fi uummata oromootiif sabri rabbaa kennu ammoo tokkummaa inni jedhee akka jabeessinu islaamaaf kiristaanaan akka gargar hin baane gartee kutaan akka gargar hin baane sabii oromoo dhaamsii an qabuu fi tokkummaa nuhoon irratti duhee suni kan hin argin suni hajabaannee tokkummaa teenne wal qabannee fiixa baanu. Addunyaa kanarraa boqochuu isaatiin nu hogobanaa akkasumas immoo hojii isaa kana galmaan gahuu irratti uummanni oromoo maal gochuu qaba hawaasa oromootiif illee ergaan itti qabdu jira. Asalaamu alaykum isin hundu. Ani na hogobanaa biyyatti beekaa gaafa 1992 dhufanii turan sadiini gullalleetti wal barannee akkuma namni hunduu je'etti nahoon baay'ee kolfuu nama jaalatu. Alaabaa tana ammoo akka malee jaalata isarratti arginee yoon alaabaa oromoo guutitti uffatee sirbuu jaalata so amma tokkummaa jennu kana faarsuu callaa osoo hin taane hojjaarra haa buufnu galatooma kanuma dhaamse. Akkam ooltanii soogaa nuhoon yoo dhaloo wanni inni dalagee dabre dhaloota sadiif lafa ta'a. Kan dhufullee ittuma dabrataa yoo bilisummaa teenya gonfachuu baanne agartee tokkummaan inni dallabaa ture suni oromoon hammam takka itti dalagatee sirbi tokkummaa ijoo kun bara 92 irraa isa yeroo dheeraadhaa fi oromoon tokkos ta'aa ammallee numa adda citaa gaa inshaallah amma garuu akka taraa ammaa kanatti oromoon wal dhagee hin beeku warra akkanuma itti fufee bilisummaa ofillee gonfatee isallee rabbi rahmatu nu haa godhuu fi. Jannataa rabbisaa qananiisu ilmi namaa numa dhalataa numa du'aa jechuu immoo wanni inni irra du'e wanni inni dalagaa ture nama isaatiif du'e guyyaan namaa ogagee immoo namni numa deemaa addunyaarra waan inni jechaa ture sun hundi dalagarra oolchaa jiraa jechuu dhaloonni inshaallah warra gartee bilisummaa gonfate rabbi nu haa godhu warra wal dhagahu tokkummaa tanallee warra cimsu rabbi nu haa godhu nullee warra gartee ilmaan illee dhiisee deemee ilmaan xixiqqaa qaba ijoollee abbaa lama haadhaama warra jiraatu. Warra ilmaan isaa sanillee to'atuuf rabbi nu haa godhu
inshallah isnu digale toma oromo hun darbi sabriya khannuf nuho jannata rabbinu aqananiso artistin wo hogo bana garaful dratti hawasi oromo bratti akamin yada tabum qaba hoji sababareda kisatu tokuma kanjedu kisatti rorro heddu akismasi morakko wangara gara dandamati bakakanange harandu bratti bokotetu daga kanjiru akamin ittifufsi su qaba ma kisatu yero darbe kisatti akuma yada tamu marsali media ratti barru jawar muhammadi jalqabatini qabson ummata oromo yero hamma kanjiru kan wajinin wal fakkata nu hojinini okinmo nurati nubrati godanu sa kana wajini ka walqabatu da kan jedu ture jawar le kan ni kase ture me imal litti anu nu ho wajini walqabate umato urmo bratti mal tawqaf nu ho garte wanni isati fi wanni inda laga ture yo ha sayani yero dera barbaachisa amma fdam sumalaman gabab du jada nu ho ni ani ke satto gafa finfinne latqata e be kane isa chala ammugafa yaman ittidame kanuman hati mana nuho oromo ragalata guddo qabde gafa san gafa yamani rakko san kesat motuma yamani gara ethiopia ergu dafeto taw hori baste mal jette fute nairobi tinutti fidde gafsa waldene darga gota nairobi kesat walda jaba ture asuman walda darga gota oromo gafsa din le dugalaton faccho barbada baka qobsuma no ho gode kesatuun ya yada dugafsan walitta na qabe no ho ne dargagonni nam heddu ture wanu dama ture wanti bade habadu wan kalesa ilman oromo irratti duute sane akka hinganne kanjeru ture haga oromo mata ulqabattutti haga oromiyan agarte mirga isi gonfattutti yo haga lubbun jiraattane qabso kalesa gootan irratti wareegamte san waadaa san hingatina jedha ture dhugaadha waadaani inni jedhe suni namni hedduun illee namoonni gatan ni jiru haa ta'uti ammoo nuu hooni waadaa jedhe san waadaa nuttis akka dargaggootaati dhaamaa ture san iduu hinganini gara fuula rabbii deeme nuti ammoo amma kanurraa eegamu ufa foollee akuma nu hon dalaga turesan haga ruma qabri senutti ega afanin dubbacho le dadabe imimmanin boha damsa isasan mallato dabarfata turesani waregama ilman oromo nu ho dabalate heddun isani irratti dabransani bakkanga hu qabati oromone oromo nu ho ngafa tokumma tokumma ya ilman oromo tokumma jede sirbusani oromo yoto kotate mirga san argacho akadandeetu ittimulate damsasan oromo daf dabarse deme oromo ufafole kato qabat tokuma inni jada ture dabresani dugat tokuma haqa tokuma agarte rabbilena marajalatu taborulle oromo bakata kangetu damsa isasan yo oromo bakangete rugamatte no honi yero kam yunamni ndua namne gubba kan rattafu hinjiru damsa kana baksani ngahu dandeti kabati jeda gabab sudaf kuna mo amanu hon I think no dalota sadafa almost dalota lamafa sada arfafatu dufajira cho dalota sadafa jede jawar barrese ture dalota arfafa kuni damsa isa bakkasani akka gahu abdi qaba oromon amalle tokotate din hama itasdema juru san kaduri chala yuka itdema juru kana ofra facisu qaba tejada think balennan wae no ho erobra walitdemina kanu majada maf galato me isim bratto me nu honne kesatto hoji sa hojete kesa ganamni ba yen tokuma dani da kan isa yadatu tokuma masasana wajini walqabate rega guyara isin misensoni hawasni oromo studio kenya kesatti yadanno satif jetani le tokuma oromo kan jedu keki le fidani doftanitu alaba kanam be kamanu hon alaba sa jijira tembeku nama ba ye jijira me barajirenya sa kesatti gutu sa kesatti wan ba etajebne kamna hada fado ba ye dabne jira yoro hamma kan tu
hundu walgane nuho ngobana alaba kanan beka mayro hundu ma alaba kana bachutin tokumati ni adunya kana ralsidle otuma wai makanati ni kana wajini walqabate de muti kanani kana ni bokot me hoji sa ke sati kan fuldura ke sani tiro hundu ma dufu kan sinin daganne mali du'a na dunya kana rabokochu sati ne le wanti sinit dagami ujrate bismillah arrahman arrahim duran durse argite o menni ne kala thomas ninjeda malle akasuma thawa sawra siati le asi walge tani heddu kala thoma chansi kanalle nu kennu fi argite heddu singala thom fadda akasuma targite ali for ari le wana anjedu fi defit fi dani wordi mata kana chike kinga kani ani wonu sun charke ta bu ke gita un benne garu to kuma oromo jeda ani achirat ye fade argite wajedu fede so surprising u gorani tebili rakajuru sun argite ani be hugana nya tani argita yo charke ile taif wani zambenne garu ke kina fakate so wordisani kasi gabab sani wa anjedu fede san kauni sani dura gamade kara nuro nuo tiyo debu nuo nargite dugamatti leadership manu dise tokuma oromo tayetu sun leadership ma akamitti yo namni tokonu bulche namo tokko jala demu zande te oromo akamatti namadi ba jala demu difna wori nun demu kun akamitti namo tokko jala nu da chasu dandan wondi namni kun irradda laga ature sirbaj ittifakata garin woni ned to kuma oromora leadership ma to kuma oromora hasatur menda mandela amata ditami torba man hida umman adin tursisize achi gabbe umata adina ma to kunine mandela fude biyesa durata atae bulche mandela am so famous africa yu makakabaicha so akazumati jerri kapsan ke nalle argite maqanqa banjecha duntani ani wonni nuo kunadu kubsa kamale kesa gasene wani sada gefad namni martu du romon bilisan baindu kana udun argindu argite atiti yoti qate argite ada hajibir ka tu fatin betan asdi uduani rabbi jannata akenu fi udun wan kana rabon te manu du bilisumatan argin kanaf mangudon ken argite kun sukaran kun argite kansarin iba mi wonno makanara sanafu ani wonni amsa da machuve oromo argite o menni woni galaton fadu chansi kana na kennuf ani worra barnota barat illiti kenarat professors doctors akami toli nuamten akami to kunu godu dandetan how akami tinama akasi da baara akami dabu qamna akami tikuni le de ngadda ma hasa goda me to korratti bota awala nuurratti hasa bari da gode namni sun hasa inni gode san heddu arkite qama nu sene hayu ni qamna jecha garu ho najala deema kunu bas anjuru wal jala deemu qamna kanaf dam sinu nuho oromon takkahatanu addan banu amanti inille arkite abban fede wan fede amanu danda mirga isati garu yo takkatani dinike nargite ur kristana ur tokotani inille kabajan qabanif dina nuk ur islama himbesim imben akajarelle akana moqoshashat illalan so akami tokotani gafanu tokotani lolallenum barbaachis oromo qawwe fudochum barbaachis oromon takkatanani arkite ur dina kenna okay olim bullanu njed kanaf solution oromo harka jira leadership in oromo bota to kotti debu qaba yedan yo sanintane bilisum manta kayu injurtu namni martinu broma du'a dema galatoma ga fito consideresa maybe sifi nuho wa mal fakkesu to kotu jira nuho yero marina arginu alaban dirka namnu sirkas yokin matakirata santawo harka kirata santawo kin kuba kirralle to unabdu yero war alaba kan me
ejjenno san jijjirre gagafa dalate kase jirenya biye baqas jirate ira baqates bahira gafa safta udide biye tisde biye qabsaira ejjenno sa tokuma ture takajjira membeku ejjenno sa kana ratti manni oromo malbarata dalonni ammao akamitti fulduratta demsisa ejjenno akasi qabatani baka kana gahurao malinun kana nubannu me alaba kana ra malbaranna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh asa galatomi oso gafite tinde baredura rueda nure tv ali alabata nugmati oromo hundinu jalatti garu atabu male nuhon haga khotterra hanga refensatti ufate stejerat lebe tin sirbature nuti ajanye akka hore sagantata na guya kana sitti woletti gabdetti eres nuti tiyanne wan kana fidan jenne ni eres ali fi ruedan fedi nuho mata isan ke sawan jirtu jechu kana nu fidani eddu fayada galato ba jechu nin barbada kana ti anse ani nuho duraga fan arge Minnesota tin arge Minnesota tiga fa wala garre 2006 Minnesota te wala garre ga fa wala garre khasita to ko gurgura khasen no khamal jo gurgurtanu wenani umanni khenya biyitinu tira ittidala net gudanne dufne juro fi tun gara gara akka umanni khenya ada fi amanti fi wa hunda gaddisani khana khesan senen jarjarani garte khesan sen dam sadabar sa jamal ja enan 911 natti yamin hada mana khiya 911 natti yamini jaaje 911 sanu uti amruf nevifu 911 sanu wan tembe gafa san no ra wala garre achi wala barre addademne and then bodarati asit leenu marufe tuta biyatin amas debe arge biyati gafa narge kana mal lanje ani abao tayetin aske sajira nanje yarosan yaron tu yaroti greti abao tayetin aske sajira nanje abao anu mokofa aske sabitan khe sajiraje abao tayetin bitan khe sajiraje marra lamma faga fan debe amma boda tan rogan debo fayala be khawul chelira tawtin dufe khofiya tan mata raqaba dubatu da dabeti ugana ngachin dufu narge kho ana fi khofiya tan lale imman mokofa gaddesi bawadetin fu de tkhaye wajin tenye anoti nama shamoja hundinu wani gone akasetti birade so nuho nama akaseti gara gafi asia devu udaf duga nuhon nama ganama akarefun tana obolejan ki yafi abotin ki yana dura janit nama ganama hayo qabaterra oso guya tokko gamananjin oso shukari hinjirjirin bisane biifa biyetle debe oso shukari hinjirjirin oso condominiumin garte manafi lefti lafatenya rajiru hinjirjirin wali egale oso gama gamanan durin abaote warana bilsumma oromo wabote wallisa oromo te wanni tokko oso hinjirjiramin adunya tanarademe wanni worabaranno namni isa wajin biye tana dufe kha mana condominium edaf motum ma sanif bitame addebe obole sasa obole tisa ila jiru mega tam tujira khalafa si khenina hotu jenini dake oso acci dayle lafasan argatu ram mal godu qabda dura oso asin demne abalufan akasi abalufan akasi abalufan akatti male lafasin kenare gafa si khennan ati khana mal demte demte hokko foni tate obbole safi obbole ti khan ke ganda khesa demte gurt non bi sanetis gafa de be odo guya to obbole safi obbole ti san fu ninga ganda khesa deme oso guya to diga obbole safi obbole ti san dugin abaote warana bilisuma oromote gafa bi yetana khesati namni gagudate demu barnuon warana khesa dake caga khesa dake bishan gurmurati warabe kha odo bi yetana khesa jiraachu dandau wa citizena sadise bishaw ngurmurat warana wajj warabe hadda waranni khese jurusan wajjin dan namadan damature
tanaf nuhon ardan tana gafa duwe ummani oromo akkamitti isa geggeesse laaliga warra garaaf jecha maramba wanni asirratti hin gadda arge jarri tokko walni wal gaafatan tokkummaa oromo tana akkamitti wanni goruu dandeenyaa jennaan afa oromo tokkummaa akkami jabeessuu dandeesse jennaan afaan oromoo baratanii jiru. Maal jechuu keessatti afaan oromoo nama haasanii miti jennaan a'aa jenna. Nama hogga nama gaddada barfatu fakkeenyaaf sirba haadhaa sirba abbaa wallisaan gaddaanitti dabarfatu mana irratti sirbu kan afaan oromoo beekaa jenna sirba gadda irratti. So tanaaf wanni nuhoon wanni ummata isaatiif dhaamee dabre. Wanni ummanni isaa isarraa barate guyyaa awwaalcha isarratti gaa. Boru warri ganamarraa eegaltanii osoo hin jirjiirre galtanii fi garaaf jecha bitamuu deemtan asirratti waan guddaa irraa baratuu dandeenya fayyaadaa. Qabaka kanatti kan jirruuf gaa yaadannoo qabsaa Oromoo gameessa Oromoo kan ta'e Nuhoo Gobanaatiif egaa. Egaa akkuma beekamu gaa hawaasni keenya siyaatilii yeroo baay'ee hawaasni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaatti hogguu rakkatutti rakkoowwan garaagaraa bira qabutti tumsuudhaan deeggaruudhaan gama hundaan bira dhaabbachuutiin egaa kan beekamu. Mee akkuma kana gaa yeroo ammaatti qabsaa'onni keenya akkuma kanatti hogguu qabsoo isaanii irratti ejjennoo isaanii irratti uummata Oromootiif bu'aa hedduu buusanii nu biraa dhabamanitti maatiin isaanii hafanoo akkamiin deeggaramuu qabu akkasumas illee kan immoo eegama du'anii qofatoo hin taane lubbuutiin otuu jiranii waa akkamiin kan jarree deeggaramuu qaban tumsamuu akkamitti qabu gargaaramuu bira dhaabbachuu akkamitti qabna hawaasni keenya Siyaatil keessattuu gama kanaanii akka diyaaspooraatti hojiiwwan gurguddaa baay'ee nama boonsudha kan hojjetee jiru qabsoon itti aanu keessattuu maaltu ta'uu qaba akkamiin deeggaruu qabna maaltu itti fufuu qaba kan jedhudhamee kan siisii dhiyeessu gamuma kanaan illee waan sitti dhagahame illee hawaasa oromoo diyaaspooraa fi kan biyya keessaa fi yaalaatti fillee gaakii dabarfama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuu duraan dursee Asiyaa fi Mahaadiin marii gargaar waa'ee yaadannoo Nuhoo Gobanaa kanarratti marii qindeessitanii nu affeeruu keessaniif. Maqaa koree hawaasaatiin hedduu galatoomaa isiniin jedha. Kanatti aansee isinis warri koree hawaasaatiif manguddoon teennaas asitti dhiyaatanii bu'aa bayii qabsoo Nuhoo Gobanaatiif seenaa isaatiis nu ibsuu keessaniif hawaasa Oromootiif waan irraa hubattan warra yeroo dheeraa waliin ture waan taataniif hawaasni waan baay'ee isinirraa dhagayaa isinirraa bara. Waaminsa keenna kabajjanii asitti argamtanii. Yaada keessan dabarfachuu keessaniif hedduu isin galateeffadha. Maqaa koree hawaasa magaalaa Siyaatiliin. Kanatti aansee Nuhoo Gobanaa Rabbi rahmataa godhuufi maatii isaa Rabbi haa sabbarsiisu, haadha warraa ilmaan isaa, uummata Oromoo cufa Rabbi haa sabbarsiisu. Nuhoo Gobanaa ilma sabaati. Haadha warraa yookiin faamilii isaa maatii isaa irraa qofaan duune Oromoo guutuu irraa du'e. Ilma sabaatii kanaaf qabsaa'a nama takkaa mirga uummata Oromoo kompiroomaayizii godhinii faayidaaf dabarseen kennini saniif rakkatee argitee jiruu baqaa biyya adda addaa kan amma isaan ibsaa turan keessatti biyya tokko irraa gara biyya biraa osoo akkasiin naanna'u maatii isaatiif tajaajila barbaachisaa ta'e oduun godhin jiruu baqaa irraa biyya deebi'ee. As the end of the day biyyatti galee qabsooma kana irratti boqate rabbi rahmataa godhuu fi namni kun nama waa takka hin qabne qabeenya hin qabu masarratti dhaabaa asirratti hedduu galateeffachuu barbaada dubartii cimtuu dubartii oromoo gargaarsa qindeessuudhaan bittee fi mana kiraatitti hin duune laaklii as the end of the day dhumarratti illee ta'u mana isaa keessatti taaziyaan taa'amaa jira. Kanaaf hojii gaarii isin hojjetteef akka hawaasa magaalaa Siyaatilitti galata guddaa isii galchuu barbaada. Waan lamarratti xiyyeeffachuu qabna waan lamaan tokkorratti xiyyeeffachuu qabna maal godhuu qabna waan jedhu gaafii Asiyaan na gaafatteefi nuti amma koreen hawaasa magaalaa Siyaatil wanti murteessine hamma dandeenyuun ofirraa kaane koreen kun guyyuma irraa kaasee waa waliif fuunee maatii Nuhoo Gobanaatiif
adak amna gize namni namaradu e wan buna titujira isasani guyar akakore titingona karabrati namo hawasini magala siatil hawasini wankana saganta kan ordofajiru matinu hogo bana hada manati fi ilmani sagargaru qaba akagargarani sabdi guddan qaba namo taba e bilbilanis kun namajira namonni argite saganta kan ordofajirtan kore kana kunnama maatiin hoogo banaa hagar gaaruun isiniin jedha lammaffaa akkuma isinii kaasetti artistiin sabaa baay'een isaa kuun hin baqatee kuun hin du'ee kuun hidhaa jira kuun rakkoo guddaa keessa jira jechuudha waan nyaatu dhabee mana kiraa keessatti kiraa waan kafalatu dhabee biyya isaa keessatti jiruu baqaa jiraataa jechuudha kanaaf nama eega du'ee argitee isa dhaadhessuu fi seenaa isaa dubbachuu isaafrifachu osoon ta'e nama oduu lubbuun jiru gargaaruu qabna jechuun qabsaa'ota oromoodha artistii qofaa miti qabsaa'ota hedduutu jira maatiin isaanii rakkoo guddaa keessa jira artistoonni dhukkubsatanii hospitaala jiran ka waan yaalamaniin dhaban ka kiraa manaa rakkataa jiran ka akka zariin odaajoo fa'a ka akka adam ibraahim fa'a hedduutu jira laakkoofneen hin finnu jechuudha kanaaf artistoota akkasii sanniinis gargaaruu qabna maatii qabsaa'ota keenyaa sirriitti to'achuu qabna namni argitee qabsoo oofaa jiru kun namni oromoodhaaf qabsaa'aa jiru kun rakkachuu hin qabu atiliist nyaatee buluu qaba kiraa manaa isaanii kabar godhuufii qabna artistoota rakkatanii waan ittiin yaalaman dhabanii rakkataa jiran akka zariin fa'a akka adam ibraahim fa'a gargaaruu qabna isiniin jedha ummanni keenya akkuma asii ati jettee yeroo ummanni biyyatti rakkate. Ummata gargaaruudhaan beekamna magaalaan Siyaatil hawaasni magaalaa Siyaatil ummata keenya ka buqqa'e ka hoongeedhaan miidhame ka beela'e ka rakkate ka waraanaan buqqa'e gargaaruu keessatti gahee guddaa qabna kanaaf gocha argitee rabbiin jaalatu gocha gargaarsaa ka akirattis bu'aa guddaa nuu qabu kan itti fufuu qabna ummata keenya gargaaruu qabnaan isiniin jedha ulfaadha. Egaa shoolee gara keetiin darbaa isaatiin keenyas illee hedduu deemaa jira mee atis nu gabaabsiiti mee duubattiin si deebisa imala kee aartiittiin si deebisa gaa maalii fi nu hoogganaa aartiittiin beekama waan ta'ee fi wanti isin wal fakkeessu jira mee imala aartii oromoo nu hoogganaa kana keessatti ejjennoo isaa kana keessatti haga hammaatti wanti inni oromoodhaaf bu'aa inni buuse keessatti jiruuf jireenya isaa kana keessatti wanti nuun irraa barannu keessattuu aartistoonni wanta inni legaasii isaa kana akkamittiin akka itti fufsiisuu qabanii fi keessattuummoo yeroo hammaa kanatti aartistoota hedduu hedduu baay'inaan dhabaa jirra yeroo ammaa kanatti jechaadha fedhiitiin yookiin immoo faayidaaf jecha uummata oromoo ganuu irratti argaman kanaaf immoo kana wajjin nuu horraa maal barachuu qabu kan jedhuu fi waan sitti dhaga'ame gamuma kanaan uummata oromoo. Ayyee galatooma kam waltan hundi keessanu. Dhugaa dubbachuu fi yoo waa'ee nuhoo dubbachuu narra jiraate. Nuhoo ani koboriirraa aga minisootaatti hin beeka carraa naannessee walitti nu deebise waltajjiin kun dhanga'u isa ibsuudhaafi garuu jaal nuhoon anaaf mallattoodha anaaf. Yaadannoo guddoodha. 92 biyya gaafa dhufu ani irra guddaan keenya ijoolleedha. Nama guddaa akkasaatii namoonni akkasii kan waliin jiranillee jiru isarraa garuu waa hedduu baranne hoogganummaarraa baranne obsarraa baranne nama guddeenyi ijoollee wajjin gabbu'ee taphachuu haasofuu gorsuu. Isarraa baranne namni guddaan hawaasa ijoollee hin tuffata haala yeroo sanaa keessatti inni garuu toota akkaan hin tuffatiin nu wajjin meeshaa baate nu wajjin waa hedduu ta'e garuu dhugaa dubbachuu waltajjiin kun dhanga'u nuhu mallattoodha nuuf anamman gaafanis argeetti mallattoodha. Gaafa kobor dhadhne gabaabsi waan tokko gabaabsee waan gochuudhaaf dhiifa manaa godhaa isaatti dheerateera kobor
warana biratti agarsiifne achi bullet yechura kampi waranaatti gar guyyanitti aanu beegitti sagantan qabame ture beegitti deemu jirra magala koboritti galma cireñaanne achuman darbina goa bayda fagomit kilometra digda mishol rafagat kobori fi gidami miti begin sagantan koboritin qabamne sagantan qabame ka beegi kofa so darbu gafa jennu nu hone ronduma nu walinde ma makina feisaratti makina feisarra jennu wajjin warri akkasati sadarkasati jirani makina sasane yabatanu ni yolle kana wajjin demu ka en walin achigwani dema warri kanin kutani makinan tokko fi land cruiserin tokko kutani tokko tafe makina feisat ka namnar gitani yada tu makina da bayro sana mercedes mujallis jiram tokko ture betati isan demna mora ke sabahu dafga fa jennu eda ummanni kobor e ga ture nu chaala nu dursetu ummanni kobor ana yero sana tani nu ho gafani janar gemale sirba san nagenyen magara fin finne ke satti guddade chu danda garu ummanni badiya kobor ni beka so nu ho gobana titu asufe to nutti nagarsisin to nu alin ndabarsi to nu sirbini derbe bakabrada ka jedaniti lola kase magalan jigeru fechu akata sa te makina ndura baera makina lamadem bae kan afikenya ana mama shekati adam mahamad ibro to tujira yosef gamachu oboleti yosef gamachu bakalu gamachu jira atin totoba tadasan walin jiran yadada kana tutri bawda jennan ummanni bal bakar cufe bawnu dorke kana tani daddabani ummanni galakisu dide no go bana janin odo waye keti fi waye sirba keti fi lafe goda kana ke ta cisu argite baka magalan ko borsuni magala guddo sudan khartoum irra saati jafa gati jedani ro sanetti kandik so akasture sila lafe askesa waye sirba keti dagge fachu qofane ummanni oromo astidu mate kana uto dirre kana kessa demte lafe tan argite atu to astinu tira gasin bakabra natu yani wabranjichuda warana jejami waran ufe nubasu daf umma toromo nuboji ega warani nubasu gafa dufu iji ummata facase makina basu da gafa dufu alaba mu kana fudani wani karaguba alaba da bani deman ummani birade wango tan rigna yani wallahi sinin jeda makina ndof duba debi warani sof duba debi ummani fi alaba sana fi nuho fudani fudani manat birat nu galchane yechu so sarakofa mit wahedutu yiras yeron nun gahu walji wajin boji ameni tre ummato romotin jechu da nu howa oji satiti fi kana fi asumatin gababsa waye aske satis wahedu walin dabarse 2004 raga ni biyetti galutti 2006 kanni gambadan sila jede walda artisto sarum oromo kaba america da gafa jaru margitun jirti walin turre warrinu jarike sa tokko sa ture so waye nu howa salpata sitina ifse fitu renda umiti kanumanini gababsa mesha gafa worri akasati sirbani amma yrosanitti gartu ada gartu do iti fi gartu solo worraje damutu jira solo ko worra ko ba sirbuda gartu nada ko worra ada wajjini sirbu fi ada shubisuda gartu do imo worra do ya garsisu so isa worri solo sirbu kuni worra gurgudda da si duguma sirbasane gofitani warra mesha hidufi buzu besha tabatu kan tidisani demu nuhon debiet mesha kana hike hidero kan mojnu tabata hide hike bate akuma kenya bate makina rawani gode sana boda dema makinu sana nwalin dema ture kana fi wahidun university simple kenya kaninje duf kana fi urjida
artistoota oromoo hundaaf mallattoodha jedheetti amana. Kanuma dhasaadha bu'uu keenya baay'ee dingadda. Awwal illee bakka bu'aa dargaggoota hawaasa oromoo siyaatilii. Dargaggoota hawaasa oromoo siyaatilii hojii gurguddaa hojjechuutiin beekamtu isinillee akkuma kanamee nuho goobanaa du'aan addunyaa kanarraa boqochuu taatiin waan isinitti dhagahamee fi hojii kana fuulduratti hojii isaa kana waan inni dhiisee deeme kana liigaasii isaa kanatti fufsiisuu keessatti qeerroo oromoo irraa gara fuulduraatti maaltu eegama kan jedhuu fi asumaan uummata oromootiif ergaa natti dabarsitu yoo jiraate. Sabboonaatti dabarsachuma. Galatooma isiniin jedha warri OMN carraa kana naa kennuu keessaniif ani nuho goobanaa dhugatti ijaan argee hin beeku garuu nuho goobanaa fi anaaf barsiisaadha jedhee yaadaan akka kiyyatti qabsoo oromootiif kan bu'uura godhee akka ani qabsoo oromootiif kaka'uuf akka oromummaa kiyya na barsiise ana nuho goobanaati. Baazaawwan artistoota sadii irraa qabsoo oromoo dhaale'anii tokkoffaa nuho goobanaatii fi Umar Suleeymaanii fi Eebbisaa Addunyaati. Warroonni kunniin bu'uura qabsoo oromooti jedhee yaada. Jalqabarraa kaasanii uummata oromoo ta'anii qabsaa'anii hanga haadhaatitti haga lubbuun isaa keessaa baatutti nuhoon uummata oromoo ta'ee dhalate uummata oromoo ta'ee qabsaa'ee uummata oromoo ta'ee du'ee nuhoon seenaa guddaa galmeessee jira. Kanaaf artistoonni oromoos warroonni hafanis akkuma reef abduun amma dubbate akka Ibrahim Aadam fa'a nama qabsaa'aa nama yeroo dheeraaf oromiyaa kee uummata oromoo barsiisaa ture haga har'aa mana isaa keessatti kan mana hin qabne sharaa hidhatee sharaa keessatti dhibamee haga har'aatti achi keessa jiraachaa jira. Kana isa godhe bitamuu dhabeeti. Garaaf jiraachuu dhabeeti malee osoo uummata isaa faana jiraachuu baate hadha namti sun kabajaa guddaa qaba. Kan biraas akkuma reef abduun kaasee Zarihuun Wadaajoo nama qabsaa'aadha. An ilma gandaatii miti an ilma sabaati jedhee nama sirbaa ture har'a dhibamee siree irra ciisaa jira. Uummanni Oromoo jara kanneen deeggaruu qaba gargaaruu qaba. Akkuma nu hoosanitti bira dhaabbachuu qaba. Gaafa du'an qofa leellisuun gaafa du'an qofa faarsuun bu'aa takka nuuf hin qabu. Qabsaa'aa keenya osoo jiru ammoo gargaaruun bira dhaabbachuun seenaa guddaa nuufillee seenaa qaba. Kanaaf warri ala jirus warri biyya keessa jirus gargaaruu qaba. Jara kanneen warroonni ani galateeffachuu barbaadu nama akka abduun reef dubbatee ture sanii masarrat dhaabaa fa'a seenaa guddaa galmeessan dhugatti. Seenaa. Salphina uummata oromoo silaa bara baraa yaadatamu keessaa nuho osoo mana kiraatitti yookiin bakka duraan jiraachaa ture san keessatti du'e seenaa uummata oromoo keessaa hin baane ture garuu yeroo dhumaa irratti mana bitanii fi mana isaa san keessatti lubbuun isaa baate haadduun silaa namarraan ooltu erga du'anii ammoo akka nuho goobanaa sanitti yoo du'an homaa badiin qabu jedhee yaada'anii duuti ammoo lama du'a hin taane du'uurra du'a akkasii yoo du'an seenaan qabdu. Uummata oromoo keessatti seenaa galmeesse seenaa guddaa gadhaabee uummata oromoon daganne isa taasisee jira tokkummaa jechi jedhu kun bara baraan uummata oromoo keessaa ni yaadatama kanaaf dargaggoon dargaggeettiin biyya keenya keessa jirtu weellistoota keenya qabsaa'ota keenya akka gargaaraniin dhaamachuun barbaada dhumarratti aliif haadha manaa isaa galatoonfachuun barbaada maaliif jennaani waan nuhoo fakkaatu fidanii dhufan wanti kun seenaa guddaadhaanaa fi akka nuhoon itti qabsaa'etti. Keekii kana tolchanii fidanii keekiin kun haa nyaatamu malee hundi keessan qubeen tunnu hundangeetti qubee san muradhaatii nyaadha garaa keessan keessa jecha tokkummaa jedhu garaa keessa keessatti akka isin uumamuu fi takka takka irraa muradhaa akka nyaataniin isin dhaama isin ammoo galatooma galata guddaa qabdaniin isin jedha. Baay'ee galata isin galateessa ani dhaama kan qabu waa'ee tokkummaa nu hoonotu dubbatu dee garuu. Waan guddaa godhe kabaja isaa qabatee du'e ergaan inni dabarse suni ammas tokkummaa tokkummaa jenna. Dinnis warra garaan bultoota gantootaanis tokkummaa jedhani. Tokkummaan isaanii gara gabrummaatti kan nu fudhatee deemu. Tokkummaan nuhoon immoo warra kan akka nuhoo jedhu gara bilisummaatti nu fudhatee deemu. Artistoota biraafis oromoo hundaafis waan jedhu kabaja keessan qabattanii otoo oromoo gurguriin otoo oromoo ganiin akka nuhootti kabajamtanii iddoo waamicha keessan deemuutti sinirra jira malee salphattanii maqaa keessan dhabdanii waan isin ijoollummaadhaan
hojjettani gaafa jaarsummaa Oromoo gantanii garaaf bultanii salphinaan hin duwinaan jedha. Artistoota baay'ee akkuma Abduun jedhe garaa fi kondoominiyeemii fi lafa abbaa fi akaakayyuu isaaniidhaan gowwoomanii kan Oromoo gurguran sanaaf especially artistoota warra kaan rakkataa jiranii hin gargaarra. Ani gargaarsa kanarratti uummata keenya si'aatil baay'ee baay'een dinqisifadha. As keessaa waa hundumaadhaan isaantu gargaara. Takkaa qusatan hin beekanu warra maqaa Oromummaadhaan asiis kan jirtani biyya alaa diyaasporaa taatanii kan jirtani ani Oromoodha jettanii dubbattanii hojiidhaan agarsiisaan jedha. Hojiidhaan akkuma uummata keenya as keessa jiru ani argeera ijaan argeera. Hundi keenya akka hojiidhaan Oromummaa keenya agarsiifnu dhaamsaan dabarsaa galatoomaa. Egaa akkuma beekamu gaatti koominitii keenya keessatti yookiin hawaasa keenya keessatti yaada sagantaa miidhagsuu maddisiisuudhaanidha kanatti beekamtu gaa yeroo baay'ee bakka ati jirtu sagantaa sana bareechuuf galma geessisuudhaa fi dhamaatii hedduu dhamaata kanaan beekamta koominitii keenya keessatti kanuma sababeeffachuutiin natti fakkaata gaa keekii kanas kan fide maaltu si kakaasimee keekii kana bakka kanatti fiduuf alaabaa Oromootiin akkatti faayamee tokkummaa Oromoo jedhamee tudha irratti barreessamee kan fide wanti addaa sitti dhagahamee kanas gosi si'aati manaa kellee raawudaan illee kanuma dhala mataatanii tuqaa bakka hundumaattuu kan isin argamtan wal biraa dhabamtanii beektanii guddaa galatoomaa waan asitti taasisaa jirtan kanaa fi mee kana wajjiniin wal qabate akkasumas immoo ergaan ati uummata Oromootiif ati qabdullee yoo jiraate kan wajjin wal qabate. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nuwoon hin duuneetti ati warrasa anaafis hin duune. Namni immoo dhalataa ni du'a yeroo namni si biraa deemu ni gadditaa. Akkanum tokkotti gatiin hundeef ni gadda odaan keenya jigee jedhaniin odaan keenya jigne hidda isaatti lafa keessaa gaafa gaate gubbaan isaa guddaadha. Nuhoon hidda odaa sanaa jabeesse. Gaaffii keetiin hin deebi'a. Jawaariin hidhani OMN ni hidhamne ala ture. Waan Jawaar dalage ni hin beeta hidhuu hin danda'ani. Hojiin isaa faca'ee jira nama keessa sii galte. Jaaldaa'uu dibsaa mana keetti hidhani. Qabsoo qawwee hidhuu hin dandeenye marroofaa jira laga qawweetti jiraniin nuhoonis akkasuma agartee waan isaa faca'ee hiddi isaa lafa keessa gaffagaateetti dameen isaa bal'aadha. Gaafa wallee qabsoo wallee ittiin beeku wallee dhaggeeffadhu wallee jaalala dhaggeeffadhu wallee moo dhaggeeffadha wallee qabsoo wallee ittiin beeku yeroo hunda abdoo wajjiniin wal qabna beektaa bakka waan nuti gammadaan quba qaba. Gaafa Jawaar hiikamu abdoo nadda walleen biraa dhaga'e. Maali abdu walii dhaggeeffattanaani hardaanis ni gammadee jedhee bulloon dhaggeeffachuu jiraa jedhee beektaati. Nuhoon walli isaa miti qabsaadha. Nuhoon agartee warri nu ganee jennee nuti lakkoonni kuni durumaa nuun bira turre beektaati nu fakkeessan malee. Nuhoon qabsaadha. Qabsoof kakaasa. Nuhoon waraana. Astaayitiin aanshaa goobanaa gamasitti argeetiin isii waraana keessa dhaqee dhiichiseef nuhoo sana yaadadha beektaa. Kanin waan kana agartee yaada gaafa kakaasnee haasunu roodaatti dirqama kennee tokkummaa Oromoo dhaame nuhoon. Mallattoon sun ol baate akkuma gaafa bulloo agartee Jawaar bahu bulloon ol baate sana sa'a ammaatti wallee isaa hunda keessaati wallee hedduu qaba. Tokkummaan ol baate dhaamsanni Oromoof dhaame. Kanaafuu agartee tokkummaan akka gaafa agartee guyyaa qiyamaa duunni hin jiru kanaa booda duunni qalamee jedhamee agartee warri jahannamaas jahannama keessa taa'ee agartee warri jannataas jana taa'u kanaa booda garaagarummaan hin jiru. Tokkummaan har'a asitti qalamti kanaaf hin fidee dhufeechadha. Tokkummaan keenya gad dhaabbatti. Mallattoo nuhoo sana waadaa nuhoo sana galmaan gahuu qabnaa jedheetiin waan kana yaada walitti haasofnee warra kee wajjiniin kana finnee dhufne. Gaafa sibaata naggaa qabanii deemanii. Namni tokko tokko agartee waan jedhe ani immoo ittiin boone namichatti. Namicha maanguddoo guddaa sana agartee kabirrii qabu qabsoo saba isaaf jedhee gabtee hidhamee deema. Keenya immoo diinaa wajjin distii arraaba taa'ee warra ganii agartee irra agartee distii diinaa arraabu nuhoon hin duune ni jira. Warra dhaabbataan du'e agartee isaan sana silaa ka bo'aniif nuhoof bo'amuu hin qabu. Silaa guyyaa arraa dhiichisuu qabna'u gabaanee maaliif
namni kaduye katu juru mak andue kagartin utibeki jara kana investi goni malaki enti basneti gatte absoka nu food ade majenne gatte wank amnu tigatisneti aka fulrati la turre nu isani badani tu jani duone chada no hogo bana kayo saragataeti abate oso gatte fai adunya kana isan kijibini kayo ganama manabeni qabri sene chada namni kuna gatte namagota namagarte boani himiti namagarte gerar if salatun gerar sabeke tin gerar afar salatiti garu gerar sambe kumalingola galatoma kaka bajamto ta dawotto ta oromia media ni torga ga saganta kenya gamesa oromo kante e bai ka bajama fi jalata ma kante e duana dunya kanara bokochu sati ni heriotten sa mati sa kasumasimo hawasa oromo siatil wan sanitte dagahami baka kanatti ipsechu da fakamitin mo gara ful duratti selle mati sa le tumsun gargaru fi degaruna kadenda amuratti mati qabsaato kenya lekku ma kan degarun halatti denda amuratti mariachu da fi kanta si satu bakka kanatti kan angolamne jirraga egaa sagantaawwan OMN kanneen birootti fufuun gamanumaan nagaasinitti dhaammannaa isin keessummeessuutiin kan isin wajjiniin ture ani Haasiyaa Mohaammadii gama ogeessa kaameeraa fi teeknikaatiin Mahadii Juneediituun wajjin ture OMN jaaf gurra uummataati horaa bula.